Kun beekuu qabu. Akkaawuntiin irratti isin galchitan kun kan dhuunfaati miti. Kan nama tokkooti miti, kan nama lamaati miti. Kan dhaabbataati. Kan dirijjitiiti, kan dhaabbataati. Akkaawuntii dhaabbataatti yoo galchitanii amma dhuunfaadhaan akka waan inni biratti galchitan bilbiltanii na gaafattu. Ani quban qabu. Dhaabbata quba qaba. Dhaabbata quba qabaa meeseejiin bilbilaa nama murtaa'e bira gala meeseejiin. Akkuma galeen immoo dhaabbanni egeree maxxansa. Dhaabbanni egeree peejii egeree irratti maxxansa. Kan qofa een eeginaa. Ani itti gaafatama malee waan gootan dhaabbata irratti gala malee akkaawuntii raayyaa irratti miti yookaan akka dhuunfaati miti. Akkaawuntii kee nu ergi jettu kan dhaabbata egeree kan dhuunfaa seetu maqaan raayyaa miti jettu maqaan waa biraa haasa'a jettu akkaawuntii raayyaa irratti shilingiin hin galu. Shilingiin. Kun akkaawuntii himna afaan. Maaliif gaafachuu baay'ee gaafachuun jiraasi hordofuun jiraasi sirriidha barshiin bahe kun eessa gadi kan jedhu sirriidha. Hordoffiin keessan sirriidha. Baankii jira. Baankii jira 1 0 0 0 0 0 yeroo 5 yeroo gootan 6 0 1 0 0 0 1 baankii jiraati. Baankiin hojii gamtaa Oromiyaa 1 duwwaa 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 duwwaallee miti zeeroodha. Zeeroon duwwaa miti. Zeeroon duwwaa miti. Zeeroon duwwaa miti. Zeeroon zeeroodhuma jedhamti jedhanii. 1 0 4 1 0 yeroo 4 91 91 71 69 37 akkasumas baankii daldalaa Itoophiyaa 1000 1 duwwaa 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 yeroo 3 jechuudha. 45 81 44 2 4 2 kana qabadhaa kana yeroo qabattanii akka dhuunfaatti inni kaan naan maxxansine jedhee na komata. Inni kan maaloo naan godhe dhaabbanni egeree peejii qaba. Peejii Kana bifa dhaabbataa ta'een gaaffii waggoota rakkoo waggaa 10 darbe ammas immoo 10 darbe kuni bu'aansaa waggaa 10 as deemutti rakkoodha jechuudha yeroo gabaabaa keessatti yoo furmaatan hin arganne kanaannaan kallattiin nuti qorannee ogeessota sadarkaa adda addaatti jiran qaama mootummaa wajjiniin illee dhimma kana gadi fageenyaan ilaallee bifa dhaabbataa ta'e waan kana furuudhaaf uummata kana bishaan lafa keessaa boolla gadi fagoodhaa baasuutu furmaata isaa waaraati. Kana gochuuf maashina kireeffatanii boolli tokko har'a miiliyoona 3 miiliyoona 4 fixa qotuudhaaf. Boolla tokko baasuu qarshii miiliyoona 3 4 miiliyoona 5 fixa. Nu garuu maashina binnee harkaa qabna. Harkaa qabna. Uummata kanaaf koostiin nuti kana booda baasnu maal operational koostii qofa. Koostii hojii kan nadaajii, kan shofeeraa, kan nama waan sana operate godhu qofa baasna. Kanaafi maashinni nuti baankiidhaan moodaalitii isaa Sufiyaan nutti hima baankiidhaan binnee harka keenyaa qabnu taargaatti baafannee maqaa dirijjitiitiin qopheessinee hojiitti bobbaasuudhaaf deemnu kuni boolla gadi fageenya meetira 800 qota. Akkan. Irra fagoon naannoo gammoojjii Baalee 600 caalu. Booranni 150 200. Baaleen 400 gadi. Harargeedha. Harargeedha 600. 600 Harargeedha. Dhagaa keessaa kan Baaleen 400 gadi. 400 Booranni 200 gadi. Kana baasna guyyaa keessatti boolla bishaanii baay'ee humna baasuu danda'u maashina qabna. Haaraa 00 qabna. 00. Alhamdulillah. Kanaa jennaan maashina har'a kan iddoo kanatti dhufne yeroo hunda rakkoo irraa iyyuu gargaarsa kadhachuu uummanni kunis beelaaf saaxilamee ummata generational gaappiin akka hin uumamne bishaan baasuuf maashina kana akka kaffallee maashina kana bilisa goone kana booda hojiitti deebinuudha. Sufiyaan. Ustaaz daqiiqaa takka qofa dhaamsa keenyatti goolabna. Asirraa. Maashina kana wanni har'a irraa haasa'uu barbaannee fi baankii hojii gamtaa Oromiyaattu Qardan Hasan kaffalee nu bitee jennee hawaasa keenyatti himeera. Qardan Hasan jechuun ibsiif jalqaba. Qardan Hasan jechaan kan hin dhalle hin dhalle dhala hin qabne baankii kanuma nuu kenne san nurraa fudhatu. Kanuma nuu kenne san nurraa fudhata. Birrii miliyoona 50 yoo nu kenne 50 nurraa fudhata. Akkana. Kanaaf hangi tokko irraa kaffalameera. Ayyee. Hangi tokko irraa kaffalameera. Ayyee. Xumuramee hin kaffalamne. Akkana. Kanaafuu inni jalqabaa xumurree kaffaluudhaaf deemaa jirra jechaadha. Ayyee. Xumurree kaffaluudhaaf deemaa jirra. Ayyee. Qarshii meeqa Hanga irraa kaffalan kaffalaniiru. Ayyee. Wanni irraa hin kafalin jira. Tole. Kanaafuu innis Tole tole. har'a Kopha kophaatti naa galmeessi. Iluu kophaatti, Jimmaan kophaatti, Umbannaa kophaatti, akkas Afran Qalloo kophaatti, Waddanyaan keenya. Sii Komandoo kophaatti. Akkasitti Akkana naa akkana naa Waalaikum qopheessi. salaam warahmatullah. Naannoo ijoollee naannoo kanaaf Tuulamaan kophaatti, Maccaan kophaatti naa qopheessi. Kanaafi Maqaan koo Somaalee. Maaliif jennaan maashina kana keessaa wantumti hidda uummata keenyaa ta'e hundinuu keessaa qooda qabdii kan jedhu. akkas Bitachuu keessaa, Akkas. yaada keessaa. akkas Qarshii 10,000. Ayyee. 10,000 baay'ee. Jazakallahu khairan. Rabbiin barakaa isin. Isa qabu biratti baay'ee isa qabu biratti xiqqoodha malee. Isa qabu biratti xiqqoodha malee uummata keenyaaf Akkan. waan guddaadha. Kun Akkan. sadaqaa jaariyaadha. Sadaqaa wanti har'a haasa'aa jirru kuni hamma maashinni kun sibiilli isaa cabee biyyee ta'e lafa keessatti badutti ajriin isaa sinii deema akkasitti Yoo beekaa. sibiilli cabe bishaan sun akka Bishaan ilaa yoo sun malqee hamaa bishaan sun deema. ila amma bishaan sun jirutti waan dhaabbatu miti. Akkana. Kanaafi Barakallahu fiikum. جزاكم الله خير اكرمكم الله السلام عليكم. Ustaaz daqiiqaa tokko Ustaaz Raaj. jedhe amma ati ergaa Ergaa qofa ergaa qofa osoo hin ta'in Eshi maashina kana maaliifi waan kana barbaaddanii kan jedhu. eshi Wanni kana barbaannee fi baankiin Oromiyaadhaa miliyoona 50 fi birrii 500,000 nu bitee jennee irraa gaaraantii nu kenneera. San keessaa hanga muraasa irraa kaffalee jira. Kanaaf garuu hin kaffalamne waan ta'eef kaffaltii isaa qardan Hasan illee nuu kennu. Nurraa waan hafuu hin dandeenye jecha birriin idaan kaffalamuun isaa dirqama isaati. Akkuma fedhettuu nu haa kennu. Akkuma fedhettuu haa kaffalu. Kafaluun kenna dirqama waan ta'eef nurraa kaffalaa jedhaa jirra tokkoffaan kana. Maaliif bilisa goonee asii gadi baasuudhaaf guyyaa muraasa keessatti qarshiin kun sassaabamee kafalamuu qaba. Akkan. Maashinni dhaabbatee jira, taargaa waa hunda guuttatee jira. Guuttatee jira. Opereeshinii isaa jalqabuuf immoo wanni hundi irraa qulqullaa'ee bilisatti ba'uu qaba. Ayyee. Kana waan ta'eef magaalaa Ayyee. Finfinnee keessa jira. Aloo. Dhaamsa kana wanni Assalamu warahmatullah. kanaafi jecha. Qarshii miliyoona 30 hafa. Waalaikum salaam warahmatullah. Eenyu jiru eessarraa? Jechuun sunuu idaadha ka. Sunuu Sunuu idaa idaa baankiiti. Idama baankii Garuu saniyyuu idaa Bar birrii maal qarshii 500,000 fi wayii galchine nuun jettanii gabaasaa godhee bara. 20 qofatu irraa kaffalame. Naam. Kanaafuu Gabaasaa godheera. immoo hawaasni idatti seenuun kenna akkuma jirutti ta'e Naa qabe Walloo fi 50,000 kan Booranaa 55,000 kan Booranaati. Lakki amma galii galii ta'e jira. galii ta'e Birriin gada galee ta'ee jirurraa eessarraa ergame? Ishi garee kamirraa ergame? Garee kamirraa? Gareen sun eenyu jedhaniin? Haa ta'u haa ta'u. haa ta'u hin bara. Oromoo kaardis irraa qarshiin 100,000 fi meeqa jetti? Isayyuu. 100,000 5,800 irraa 50,000 kan Wallootii naa qabadhu achumatti. Ayyee tole ergaa kee uummataan keenya irra ayyee. 5,000 kumni qixxeetti qoodanii 50,000 kan Wallooti. Ayyee ergaan keessan dhaqqabeera. Hawaasa keenya. Kunoo teekstiin galee jira. Birrii Ayyee. 157,000. Isuma. Haara kan biraati inni. Kaardisii. Lakki kan biraati kun. Eessa. Kaardis jedha inni sun. Kuni kaardis jedhaa jira. Kun bar kan hin galle kan ganaa galu. Ayya marhaba. Assalaamu alaikum. Nun ka'ee kaa gongumaa kun sobamoo dhugumaa. Leenjinee dhufnee bara. Maal jettanii? Har'a kanaaf kaamilillee jedhu. Naam. Nun ka'ee kaa gungumaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yaa Rabbi eessa qonna? Leenjinee dhufnee waa tokko. Yaa Rabbi eessa qonna? Maashinaaf riyaala 200 eenyu jedhu eessarraa? Maqaan kee eenyu? Eenyu? Kaas galmeessisi. Kanaa miti kan. Kanaa miti. Abdallah Mustafaa Saawudii Arabiyaa irraa. Akkaawuntii kunoo beeksisneerra. Akkaawuntii na ergaa. Maqaan keessan eenyuni? Maqaan kee. Akkaawuntii kam akkaawuntii kam barbaadda? Akkaawuntii kam baankii kamii barbaadda? Bakka baankii hojii gamtaa. Baankii hojii gamtaa. Hojii gamtaa 10,000. 10,000 qabadhu. 91. 10,000 10,000 Ma asirraan argaa bara irra Hin argaa bara kunoo online ilaali baradhu. Online irra jira kunoo sitti agarsiisaa jira achirraa fudhu. Buqqisiin kaa kamaraa yaarra qaba. እሺ 157,407 kullee kan biraati. Ayyee maqaa galmeessa. Gareedhaan erganii. Ayyee maqaan isaanii gareen sun maqaan Garee tokkummaa ijoollee iluu. Garee tokkummaa ijoollee iluu nu galateeffadhaa. Dabina jala. Dabee waraqata kee fuudhi. Gareen tokkummaa hadha iluunii itti ka'eera. Garee tokkummaa ijoollee iluu qarshii 157. Hadha ijoollee in iluu haasaa fiddeetti. Gareedhaan wal gurmeessuu kana mee warri gareedhaan wal gurmeessitanii akkuma kana nu dawwala ammas. 57 fi 408. Garee tokkummaa ijoollee iluu. Garee tokkummaa ijoollee iluu. Maqaanuu bareeda. Tokkummaa jechuun kun bareeda. Garee tokkummaa ijoollee iluu nu galateeffadhaa hundi keessanuu. Birrii 157 408 maashinaa bishaan baasuuf bishaan booranaatiif ijoolleen iluu dursite. Akkana dursuun immoo namatti hin dorgomuu dhabuu laata. Qoy siikoo mandoo maaliif nu baqate bakka bara kana? Maal isa goone? Bara kana amma jedhi ka. Bara kana beekaan jedhaan ammuman jedha. Ammuma tu'anaa bara aloo. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. VPN itti galcha. Miftaahu Muhammad aanaa geeraa geeraa jimma shanan gibeerraa. Hayyee. Birrii 15,000 isinii dabarsaa jedhe. Geeraarraa iyyee jedhe. Kan maalii iluun nu caaluu jedha. Iluun kan maalii nu caaluu iluun gamtaadhaan erganii ani immoo haadhuma naa kootiitii wajjiniin birrii 10,000 birrii 15,000 isinii erga. Iluun biyya ta'anii wal guuranii erganii an naman ittiin wal guuruu hin qabu isin jedha kunoo. Iluun asitti dhaabbannaan akka jedha akka jedha miftaa'uun. Asitti dhaabbannaan ilulaa gudii keessan ilaa. Iluuni gamtaadhaan wal gurmeessanii erganii jedha miftaa'uun. Ani immoo geeraarraan ergaa jira. Birrii 15,000. Geeraan kun garami? Shanan gibeeti. Shanan ayyee salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shanan gibeeti. An akkuma dhuunfaatan jarri wal gurmeessanii yowwana namni 100 hirmaatee birrii 1,000 fidanii erga. Akka nama dhuunfaatti 15,000 kennadha. Rabbi sirraa jaallatu. Ayyee tole miftaa'uu keenya galatoome ulfaadhuu geeraarraa ergaan kee nu dhaqqabee jira. Qoy qoy al tokko isatti ergaa dabarsaa jira. Waa'ee maashinaa kana. Waa'ee maashinaa irra deebinee ibsuun barbaachisaadha. Birrii idaan nurra jiru meeqa atattamatti kan nuti barbaannu uummata keenyarraa miliyoona meeqa kana nu ibsi dafee. Gabaabumatti maashinni miliyoona 61 fixe. Tole. Miliyoona 10 kaffalleerra. Tole. Miliyoona 50 lakki daqiiqaa takka dabarsee. Daqiiqaa tokko na obsaa warri Daqiiqaa tokko obsaa isin jalaa kaasna warri bilbilaa jirtan. Daqiiqaa tokko na obsaa. Deebinee naasofnu kana booda. Naasofnu irra. Maashinichi miliyoona 61 ta'eera. Ayyee. Miliyoona 10 kaffalleerra. Ayyee. Miliyoona 50 fi 500,000 baankii hojii gamtaa Oromiyaattu qardan Hasan dhalaan bilisaan alatti. Gaafuma argattan naa deebisaa jedhe. Naa deebisaa jedhee nu kenne. Nu kenne. Haa kennu malee miliyoona 20 malee 30 nuun kafalle. Ammallee. Ammallee. Ayyee. Abbaan maashinaa immoo ulee nu qabee jira. Abbaan maashinaa ulee nu qabee. Ulee nu qabeera. Innis dhuguma qaba rakkateera jemee qanu eega. Arraa miti ji'a 3-4 ga'eera. Ji'a 3-4 nu eega abbaan maashinaa. Kanaafuu akki jennu. Ulee nu qabee. Baankiin nu kaffaleera birrii gadi inni isiniif. Akkan. Akki ta'e miliyoona 10 kaffalanneerra nu akka egereetti. Akkan. Dhaabbata keenyarraa. Akkan. Miliyoona 50 fi 500,000 immoo akkasuma. Xiqqoo nu turaa warri bilbilaa jirtan al tokko. Rakkoon qabu kaansel godhi. Kaansel jedhu san godhi. Ayyee deem deem. Gabaasni keenya ciccitaadhaa bar jidduu jidduudhaan. Daqiiqaa takka dabarfannee. Yalla yalla dabarsi. Dhaabi akka barbaade ta'u dhiisi bakka dhiisi biraa deemi namicha. Biraa deemi akka barbaade ta'u dhiisi. Uummata kan ta'u. Nurrabbashin. Kan ta'u. Inni dabarfatanii dhiisi. Ayyee. Kun asii darbaara. Tokko asii darbaara tokko asii darbaara. Wanni guddaan hawaasni keenya dhagahu. Irra deebi dubbii ijoon dubbii sana bara. Ijooni maal har'a irra dhufnee isa kana. Maal rakkannee gadi baane har'a. Akkana. Maashinni keenya galee Finfinnee magaalaa Finfinnee qeeraa jira. Masjida Najjaashii moggaa. Gatiin maashinaa meeqa? Gatiin maashinaa miliyoona 60 fi 61 walii galatti. Kana keessa egereen miliyoona 10 kaffalateera. Miliyoona 50 fi birrii 500,000 baankii hojii gamtaa Oromiyaattu waadaa nu seenee xalayaas kenneef. Kana keessaa meeqa kaffalleeti? Kana keessaa miliyoona 20 nu abbaadhaa nu kafaleera. Miliyoona 30 garuu hanga ammaa hin kaffalamne. Abbaan maashinichaa baatii 3 nu eegeera. Nu eegeera. Nu eegeera. Maqaa jijjiiranneerraa. Maqaan nutti deebi'eera. Waraqaa keenya fudhanneerra. Nu amanee nuu kenne. Nu amanee nuu kenne. Qaama nu deemnuuf kana hisaaba keessa galchee namni isin deemtaniif kun hawaasa jedhee akkasitti nu amanee maqaas jijjiiramee iggadaallee itti baheera. Akkan. Jechuun karaa baankiitiin. Gurgurachuu hin danda'u. Hin danda'u. Gurgurachuu hin danda'u. Duuba deebisuu hin danda'u. Maqaan illee kenna. Mootummaan immoo qaraxaan alatti gatii nu kafalchiisuu qabu bilisa nu dhiisee nu kenneera. Maashinni kun akkuma jenne meetira 800 qota. Jala gadi qota. Moodeelli isaa 2021. Dheerinni isaa meetira 12 dalgatti achi. Kanaaf biyyuma kana keessaa maashina hin seenne. Achirraa sochoosuudhaaf immoo nus qarshiin namaa kaffalamuun dirqama. Qarshiin kun miiliyoona 30 hin kaffalamin baankiin hojii gamtaa Oromiyaa hin kafalle 20 kan nuu kafale. 30 kana ofirraa kenninee maashina keenya sochoofnee bakka hojii isaatti geggeessuudhaaf amma kokkeen nu qabameera. Kanaafuu hawaasa kennan kan jennu maashinicha nurraa kaffalaati fe'annee gara naannoo keenyaatti gadi hin deemna. Fe'achuu wanni nu dhoggu hin jiru. Nuuf nurraan bareedne. Nurraan bareedu. Ustaazotaatti nurraan bareedu. Nama haa idaanama namicha. Akka warri nu irraa binne kun saba biraati akkas nu hubadhaa. Saba biraati. Baay'ee nu hubate. Baay'ee nu hubate. Baay'ee nu hubate. Jechuun namni naggaadee tokko qarshii. Saba biraatti iyyuu gaara sana. Kanaafi akkaataan itti finnees akkaataan itti asiin geennes akkaataan amma meeshaa harkaa itti qabnus rakkina adda addaa waan nutti fiduufi qarshiin kun kaffalamu malee hamilee asirraa fuunee deemnuun hin qabu. Namni nu dhoggu hin jiru. Hin jiru. Maaliif maqaa kennaan jira. Dubbii mooraaliiti. Waan namaa kaffallee kaanee fudhannee deemna waan ta'eefi tokko kana nurraa kaffalaadha. Isa lammaffaati. Baankiin hojii gamtaa Oromiyaa ulfaadhaa galatooma. Hamilee jarattu nutti godhee isinirraa kaffallu jedhanii nu bitan. Miliyoona 20 kennaniifiiru. Kennaniifiiru. 30 kenniniif. 30 50 immoo waan deebi'u. 50 immoo waan deebi'u malee waan achiin hafuu miti. Kana waan ta'eefi miliyoona 30 baankiin nuun kafalin nurraa kaffalaa jedhaa jirra. Maashinni keenya achirraa haa socho'u. Dabalataan immoo maashinuma sanuu hogguu kaafne bakki inni dhaabbatu tokko hin jiru achirraa kaasnaan bakka hojiitti deemuu qofa. Iddoo biraa fiduudhaafi lafa siin qabnu mana siisa ittiin gallu hin qabnu. Iddoon kennuus hin jiru malee. Eessa dhaabna? Tokkoffaa konteenara qaba. Konteenara 4 fiitii dheeratu. Fiitii 40 dheerata konteenarri meeshaan isaa, kompiroosara isaa, wanni isaa wajji deemu yoo xiqqaate makiinaa 3 isa duuka deema maashina kana duuka. Makiinaan 3 konteenarri nu asirraa fe'amee yoo Boorana ta'e Boorana dhaqee jennaan ammas achii fe'uudhaaf gatii guddaa barbaada. Naannoo san qulqulleessu malee achii ba'uu hin danda'u. Kana waan ta'eef kan nurraa kafalaadha. Kanarratti immoo namoonni bishaanicha hin baafna jedhanii kaleessa galgala irraa dhufanii galmaantu jira. Eenyufaan? Fakkeenyaaf obbo Kadir. Kadir kam? Kadir abbaa isaa natti hin himne rabbi isaa haa beeku. Gujiidha. Gujiirra bishaan Warra Gujiiti. Warra Gujiiti ana baasa. Rakkoo isaan beeka. Naattu baasa. Kanaafuu maashina sochoosaati baasii isaa guutuu ana danda'e. Akkasuma warri Baalees Booranaas waadaa seenaa jiru. Nummoo ammallee sochoosuu hin dandeenye. Nu amma maashina kana sochoofnee qochisiisuudhaafi qarshiin kun nurraa kaffalamuun dirqama isaati. Dhaamsi kiyya kana. Bilbila kaase. Dhagaagaa nu bilbila ati kaase. Ati kaase. Bilbilli keenya kan amma kan dhaabbatee gereetii 09 04 22 15 31. Akkas. 09 04 09 04 22 15 31. Tokko siin tokko sii kana geree tokko. Injiru Injirti as kenni. Ma kenni Jamaal. Maa eessa jira? Meel. Injira. 09 79 09 79 79 79 94. 09 79 79 Kunoo 79 94. Asirra bilbiltu jechuudha. Kaasaan jira. 09 79 79 79 Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Aanaan geeraa dhafa lafidee aanaan geeraa shanan gibee bakka bu'ee adda. Hayyee aanaa geeraarraa saahibnis kee maqaan isaa eenyunne? Zubeer biyyaa qarshii 5,000 naa fuudh. Zubeer biyyaa qarshii 5,000. Hayyee maraabaa kunoo galbeeffanne. Adiraashaa keessanis teessoo keessanis bilbila keessanis qabanne Ulfaadhaa, galatoomaa. Daawwattoota keenya, mee warri waadaa seentan nuu galchaa meeme. Isumas duraa warra waadaa. Isuma amma dura waadaa seentanii waan ukkaamsu qaba, waan duuchuu qaba. Kas kas. Aloo. Warri waadaa seentan, ijoolleen jamaan TikTokii Nagaa akkam? jamaan TikTokee Sarara.